Nagaan siif haa ta'u. Akkam jirta nagaadha? Ani nagaa kooti galata gooftaa. Sagalee tokkoon si biraan ga'a. Daqiiqaa tokkoof kan dhaggeeffadhu. Uumama boqonnaa 49 lakkoofsa 20 akkana jedha. Yaa Asheer buddeenni kee hin furdataa. Yaa Asheer buddeenni kee hin furdataa. Ganama kana Waaqayyoo maal siin jedha? Maallaan jedha? Ganama kana gooftichi waaqaaf lafaa biddeenni kee hin furdataa. Barcumni kee hin furdataa. Karri kee hin furdataa. Dallaan kee hin furdataa. Ciisni kee hin furdataa. Manni kee hin furdataa. Maasiin kee hin furdataa. Uffannaan kee hin furdataa. Hin furdataa. Carraa furdaa si qaqqabaa. Maasii furdaa si qaqqabaa. Hangafummaa furdaa si qaqqabaa. Carraa furdaa si ta'a. Carraa furdaa si eeggataa jedheetu abbaan ijoollee isaa walitti sassaabee Asheeriin maal jedha? Kan kee buddeenni hin furdataa. Kan kee dallaan hin furdataa. Kan kee maasiin hin furdataa. Kee manni hin furdataa. Kee karri hin furdataa. Kee teessoon furdaadha. Kee ciisni furdaadha. Kee alli furdaadha. Kee keessi furdaadha. Waaqayyo ganama kana lafa jirtu qixa jirtutti Ameerikaa jiraadhu, Awurooppaa jiraadhu, As Afrikaa jiraadhu, Itoophiyaa jiraadhu, Oromiyaa keessa jiraadhu, gandarra jiraadhu, aanaarra jiraadhu, magaala jiraadhu, baadiyyaa jiraadhu, biddeenni kee hin furdata. Ameen jedhi.